Yoon yaadu waa'ee kee yaadni koo qaxxisee suma yaadaa oola garaan koos callisee dhukkubbiin onnee koo daran natti hammaatte qalbii na dhuunfatte jaalalaan namoote dheebuu jaalala kee ani dantee hin obsu isa onnee jabaataa qarqan godhee kan cabsu fooliin jaalala kee kan nama waamee maqsu nani madda malee ani dantee hin obsu namoota keessa koo jaalalaan marsite kan keena godhatte nama hunda dursite jaalala dhugaatiin kunuunsa kaalamee gubaa jaalalaatiin onneen koo miidhame yoomuu sin jaaladha onnee koo amansise ati waa hunda kooti oduu namaas dhiise sin ganuu nan ganini hanga jiru keeti hedduun si jaaladha ati keessa kooti sin madaalu namni abbaan fedhe dhufe jaalala dhugaatiin sakaalameen kufe situu natti mul'ata irriba keessallee hedduun si jaaladha beekii akka malee suma yaadan bula situun beeku malee miidhameetiin jiraanaaf beeki ammallee si fudheen ol ba'aa sin gatu karaatti abshirsiifan jira ati yoomuu kooti baay'een si jaaladha hin fedhu si dhabuu kan biraa jaalachuuf onnee lama hin qabu waadaa gaafa duraa hunduma isaa eege onnee koo qulqulluun jaalalaaf wareege. Malee barree kan biraa waa'ee koo maal jettaa natti ni yaadda'ee taanaan dhufammaa ka'ee garaan kee onaanee. Bilbila onnee koo sin lakkoofsa beeka hiloo jedhu kottu na dubbisi meeqa sabboonaa koo jettee erga anaaf dhaamte amma maal dhageenyaan bilbila cufatte banattu sin kaastu garuma kutatte maaloo yaa jaala kumaaf garaa jabaatte nan dhufas sin jennaan biyyan jiru jette anuma dheessuuf moo biyya keessaa baate jaalala dhugaadhaa bar fageenyin daangessu ani sumaaf jedhee lubbuu of balleessu guyyaa tokko dhuftee na arguu hin dandeessu jaalallee koo sinan boonaadhaafi. Si waamaa yaabontu mana jala diddaa lama biraan qabu si natti bareeda.